دبين أورمو أكتي خنيفي كتي جاني سينما ركفتياتات وما لما رتين دبتشو بربادة واني لمن رتي دبتشو بربادو توكو هالا أوروميا بهار رديما جرو خانا دوميس أوروميا بهار رديما جرو خيسافو هرر جيبها هرر جيبها مالفين أردو بتشو الأف خانا جئ بريفما توكوتو قديفة الجزيرة الرتي بريفما خانا ورنو تهرري أجو قديسة ورخون أكا أبو تلفاتهن أبا بيجتا لفا كتهن أكا أمني ساني باينان جن أنيو كافت إس نتو توك أجراتي أمني ساني هدونيس أكا بقاتني بياباسن إبا الرجرتون جتشولا duraan dursa warra adaree finjoo kan maharariyeettan eenyutu isin fixe eenyu biyyarraa isin ari'e eenyu genocide isin irra dalage jechi isin amma false information maaliif biitummaan Itoophiyaa jedhamtu sanuu biyya sobaan jaaramte sobaan gadhaabbatte gatii taateef sobni keessan isinis karaa kanaan dhufee jechuudha. Kun wanni godhamuuf tokko Oromoo abbaa biyyummaa isaarraa mulquuf Oromoo undermined godhuuf tuffii jarri kun Oromoodhaa qaban garsiisaa jechuudha. Kana kalamata haalli warri bulchiinsa Hararii itti deemu jiru kun Oromoodhaaf gaaga'ama guddaadha. Kana ninja sababni isaa mootummaa Lesotho eenyu beekalaata South Africa Lesotho biyya Steve Biko the South African freedom fighter bara torbaatamoota keessa magaalaa handura South Africa jirtu Lesotho maal san keessatti qabamee achi qabame maaliifin biyya tana maqaa kaasuu barbaade biite Hararii magaalaan warri amma adareedha jee nuti adare beenuma nuti Hararii jee eenyummaa biraa uummatees islandiidha tolfatan jechuudha biyya teenya keessatti maaliif jiraataniidha miti sabni tokko wal keessa jiraata sabni hoggaa wal keessa jiraatu wal kabaja waliin bula duudaa walii eega eenyummaa walii kabaja garuu jarri imma nuti Harariidha jechuun Oromoofis kabajaan qabanii kabajaa namoomaatis irraa mulqaa jiran tokko hojjettoota mootummaa san keessa hojjetu warra dhiibbaan isin Oromoo irratti gaggeessaa jirtan kun sirrii mitii jedhu hedduu hojii keessa ariitanii haga maallaqaa fi amat sagalillee warra murtii irra dabarsitaniitu jira akka Khalifa Muhammad fa ilma Oromooti Khalifaan ilma Oromooti Oromoof dhalatee Oromiyaa irra dhalatees garuu bulchiinsi keessan gatii yakka isin Oromoo irra jiru isin saaxilee fi ibsarra baaftanii akka amma sagal hidhamu deebi'ee horii maaliif corruption dalagee maal jettanii namni isin irra corruption dalagee ni jira lamata ibsaa Muusaa maal isin godhe dhiibdan hojiirraa baaftan raayyaa social media Oromoo if gurgurte taganma garaa ruuzaan bitamtuu fi tajimaa qaara takkaan bitamtu fi warra Hararii ettan jidduu nama 300 qabdan raayyaa social media jechuudha nama 300 qabdan kana keessa baatitti qarshii 3,300 ramaddaniif akka isaan convince fi convince Oromoo godhanii jechuudha akka weerara sammuu Oromoo irra gaggeessan lakkii nuti namichi marree badrii nuutee waliin jiraanne waliin dhalanne waliin jiraachuuf waliin dhalachuudha miti dubbiin eenyummaa lafa fi mulqanii nama kannuudha eenyummaa nama fi lafa fi fuudhanii jaarraa 21ffaa keessatti jaarraa ilmi Africa West Africa Ibrahim gabrummaan fudhannu biyya teenya irra duudhe jee revolutionii gaggeessu keessatti warri haqaaraa jimaatii fi ruuza sana takkaan bitame kun Oromoo dabarsanii gurguraa jiranii jechuudha. Nuti inni nuutee isa hojiiraannaa adda nu diidanii maal jettan yoo isinii ta'e isin akka dhuunfaatti mammarattanii mooraa isaa galuu dandeessan garuu saba Oromoo confuse godhuu dandeessan. Uummanni Oromoo jaan saba if danda'e saba eenyummaa qabu. Saba hidda dhaloota lakkaawwatee bakka irraa dhufe galuu danda'u malee saba 91 ummata sanu ummata 91 dhufe eenyummaa uummateedhaa miti Oromoon Oromoodha.
Okay. Rakkoon amma naannawa Harariitti Oromoo uummata keenya irra deemu jirtuu fi rakkoon naannawa Soomaaliyaatti Jabuuti taanaan deemaa jirtu waan wal qabatee deemaa jirutu jira jechuudha. Maal jedhan hoolaan hogguma qalan samii arkaa jedhan hoggaa biraa mataa lafa kaa'ee deema. Naannawa sanitti amma namni huma arkuun jiru something is cooking underground. Fanji karaa sooma Jabuutiitii fi karaa warra nuti Harariidha jedhuudhaan Oromoof awwaalamu jirtutu jira jechuudha. Mee imagine waan tokkoon isin jaa. Amma naannawa huursoo erer kun cufti fuudhame kililii Soomaalii jala jira kililii Shanjaanii. Dirree dhawaa talaallee agarru dirdabe waa magaala Ciise magaala deedii labaat ja'anii hoggaa warri Soomaalii kun haasawwan dhageenya. Magalaan Harariitu naannawa san jiru cufa keenya kileem goote. Oromoon baha Harargee baatu maal qabdan? Dirree dhawaa irraa fuudhamte dhiibamte Harar irraa dhiibamte Jijjiga irraa dhiibamte where is your destination? Eessa dhaabbachuu deemta? Tanaaf badiinsa shanyii ifirra dalagu jirta jechuudha. Badiinsa eenyummaa aadaa afaanii shanyii ifirra dalagu jirta jechuudha. Raayyaan social media ka gurbaan adaree bulchu kun baatii 300,000 kannee fi nama 300 leenjisee gadhiise kun I think tokko keessa maqaan keessa ni jira. Itti gaabbita waan arra godhu jirtan kana. Sabni nagaa wajjin jiraatin hin jennu. Sabni abbaa fedhee nagaa wajji jiraachuu qaba. Nuti biyya jirru tana keessatti heeraaf seera biyyichaa inni nagaa wajji jiraannaa jechuudha akka uummata citizen biyya tana fudhannee jiraan. Haga seera waan biitituun hin feenetti hin buune jechuudha. Garuu namichi adaree bulcha ja'an kun hagam takka Oromoo tuffatee first of all Aljazeera irratti barruu kasii maxxansan jechuudha. Hagam takka Oromoo tuffatanii humaa godhuu hin dandeessan jedhanii lafa Oromoo lafa naannawa sanii cufa kileem godhaa. Ilmaan Oromoo qaroo warra akka kaniif Mahammad kana fa'a warra akka Ibsaa Muusaa kana fa'a eliminate godhaa achi keessa. Nama Oromoo irratti duula banuu qofaan barbaada. Nama Oromoo dhaadheessuu hin barbaadu. Nama Oromoo irratti character assassination gaggeessu qofaan barbaada jettan. Dengada itti gaafatamtuun baha Oromiyaa Facebook sitirra waan tokko maxxansite. Naannawa Hararii kana keessa bulchiisa namni quuqamiinsa Oromoo qabu hin jiru it is true akkasi. Garuu namni 300 kun raayyaan social media nyaattee bulaan kun waan nyaatu malee halaala waan agarre. Waan itti kannan malee hagurraan waan dhageenye. Duula guddaa isin rabbantan jechuudha. Garuu kun isinin baasu jechuun barbaadaan isinin baasu. Waan Aljazeera baaftan kanaas akkuma gaafa lolaan noolaattee sanitti kaala zaaree alaayyoom jechuu teessan jechuudha. Nama barreesse hin beeknu chumarratti agarree jechuu teessan seenaa teessanis san ibsa hogaateef. An sabaaf kabajaan qaba. Garuu gaafa Oromoo dhuftan abbaa fedhe taanaan kabaja wal jaalalli hin jiru jechuudha. Okay. Saba Oromoo kana diinni wanni itti heddummaatuuf qabeenya isaatiitu hedduudha. Maaliifin kana ja'a biyya amma West Afrikaa kana qabeenya qabdi rabbiin biyya tokko hoggaa uumu biyya uume cufa waan uumaa kawajju uume qaba jechuudha. Waan biyya takkaaf arjoome qaba rabbiin. Biyya lafata uume cufa. Kaan gaazaan, kaan dahabaan, kaan ma'adinaan, kaan bahariin, kaan biitti cufti waan mataa isiitii wajju uume rabbiin hoggaa uumu harka qullaan uumne jechuudha. Umma tokko kanumatti ka'ee gaara irratti hin uumne. Qabeenya wajjin uumeef qabaa jechuudha. Biyya tana qabeenya sii nu malee isin nyaachuu hin dandeessanii warra joo turee mitiiree bara gabroonfataan bara dur akkasii bare arrallee kajaarraan meeqa jijjiirame anumaatu nyaataa jechuudha. Lakki ati nyaattu nuutu nyaataa warri jedhu gaafa dhufe lolli ka'ee jechuudha. Oromoo biratti isa kana. Oromoos lafa sii ta'aa meeqa qabdu tana shimbirroonii fi maajaa mujuuj Oromoo keessatti uumame cufti. Gaafa Oromooniif bara lakki an Oromoo qabeenya kiyyeefiifiin godhadhaa jedhu diina itti tahaa dhufe jechuudha. Diina. Amma naannawa Hararii kaja'uun kun naannawa Oromiyaa kana if jala galchee baha. Oromiyaa if jala galchee Harargee baha.
Qabenya saacufa land, coffee, chot, waan cufa control godhaa jechuudha. Uummanni keenya maal ta'a? Miskiinawee akka warra West Afrikaa sanitti dhoqqee keessaa bishaan baasaa jechuudha, bishaan guura. Eenyuuf bishaan guura? Warra rooyaalii kanaaf, warra Oromoo irra mootii ta'u jiru kanaaf jechuudha. Waan kana yoo arran agarre boru Oromoo balleessuu deema. Nama jechuun ka if duratti waa laalee arkuudha. Nama jechuun ka halaalatti if dura laalee arkuudha. Eenyu Badrii Khetan, and I don't even know his first name, jibbanna tuffi inni Oromoo irraa qabu, akka inni itti Oromoo eliminate godhuudhaaf kaayyate, Oromoo character assassination godhee badii sabni kun hin qabne irra xurii irratti akkatti dibu jiru waan inni Aljazeera irra barreessanii isaan maxxansan laaluu dandeessanii jechuudha. Garuu ilaa amma nama waan san challenge godhan agarra. Oromoo they have so intellectual beekaa qaba hayyoota qaba. Where are the beekumni isaaniitiif hayyoonni isaanii gaafa namni tokko ka'ee Oromoo irratti maqabelleessii hanganaa gaggeessu without evidence eessa jiran. So badii Oromootiif hayyoonni Oromootis itti gaafatamanii jechuudha. Kadhuma OPDO'n arra karaa kana saayixan harka keessaa qabdanii karaa kana saayixan. Hawaashii gadi maal akka ta'uu deemu hin beekamu. Somali in Hararis joint operation in amma deemu jiru. Akkuma sheektichi Somali amma dura je'e Finfinnee keessa qorqorroo dura gad dhaabbatte nuufi Harariitu zeeyilaarraa fuudhee geessee jaaree je. Here you go. Bishaan waan keessa jirutu goosaa jedhan. Hoggaa bishaan je'ee deemu. Waan keessa jiru gosa malee bishaan ifiif hin ga'u. Warroottan namni 300 baatii 300 fudhattanii Oromoo irraa yakka dalagu jirtan tokkichi keessan Facebookii 30 qabdan. Akka bineensaa jettanii nama gootan. Isin hin baasu kun. Qabsoon revolutioniin tokko arra qabbanaawa boruni oowwa arra qabbanaawa boruni oowwa. Oromoon lakkii OPDO'n Oromoo caccabsite Oromoon tokkummaa isaa dhabee maal jettanii kayoo yaaddan ta'e you are mistaking. Akka malee calculate gootee jechuudha. Oromoon gaafa lafa isaatti dhufu bakka jiru walii awwaata. Jaarraan 21ffaa arra jirru jaarraa Oromummaa irraa dheessanii mulqanii adareetanii gannaaf uffatanii miti. Jaarraa itti 8 uffatan, jaarraa itti Oromummaa fi calaqqisan, jaarraa itti Oromoon bahaadhii akaabaa kibbaa chaa hoggaji gurra walii banuudha jechuudha. Kan akkana beekaa. Oromoon biraa quban qabduu nuti asitti Oromoo kafeene goonaa jettanii master pilaanii Abbaay Tsahaayee likki itti galesan namichi eenyu Badrii Jankaarar Hararii bulchu kafidu jirtu. You will get the prize. Oromoo irraa harka fuudhi. Seenaa dharaan barreessin, seenaan qabne hin barreessin. Okay. Kitaaba kee hamma as baasu jirtus waa'ee lola calanqootiif wal dhufi sosobaan Oromoo lafa isaa harkaa fuudhuun hin dandeemu. No way you cannot land grab Oromoo irraa. Oromoon kana itti yaadaatis jira jechuu barbaadeeti. Kakaanii kana ajaa'ibsiise kadhumaa kan jechuu barbaadu tokko. Nama tokkootu miidiyaa kanarra bahee muciyoo teenya takka sirbituudha. Sirbisi I don't know for some reason warri sirba sansur godhu gadhiisu dhabanii hin beeku. It could be long time what happened. Ol beeti Oromoo tana afaan caccabaa isin warri olii nuti warri Harargee who represent eenyutu Harargee sami represent si godhe ol baatee Oromoo afaan jajallaa fi Oromoo afaan marreette wanni ati qaraatu Oromoo tana akka dhiini walii hidhen beeytu namicha Nagaash ja'amuu jechuudha hadirree dhawaa jiraatu warra amma adartichi kun farda godhatee bobbaasu jiru jechaadha. Ummanni tokko dhiigaan tokko ta'a. Loqonni afaan Oromoodha faaya Oromummaati. Qabeenya keenya. Aadaan bareedduun Oromoon qabdu tun aadaa waliin qabnu. Aadaan Oromoo 8 qofa ta'uu hin qabdu. Oromoon Harargeen bahni Oromiyaa 8 qaba. Karaa ona Itiyoo dheeyxee Wandabbee jira.
خرابادي أرسي ولو ولقى جمع إلو بابور بورنا جوجي جدو قالت لما عادة إفدن ديسك أمنا يجودا يو بديتيس أورمون إفيف بديسا ولي همامالي أتي أولباتي أورموتو كريسايز غوتي ورا فرشورغو ورا ماري لقد هررجين جالتاني هررجين من سيتاني خيتو أمدو أمتا بولتو كيسا وريندوي فرشوتانا ورا خيساني تنفيدي ورا خيساني فيدي أورموت أمبليس تناف وانتكا أركتري سبا أورمو أددي غوداف دنتا فدي أنفاتين بتمتني ورّي ولقاهو ورّي شواهون كيتو أورمون إيغا توكو إلمان بورنا في برينتو جام بورنا في برينتو كيسا برينتو أرسي إلمان أفرنك ألو إلمان إتهم بنا بورني إلمان ولو إلمان تولما إلمان مجا خانات أليتشون خانا كيسا هون دي هدو تجر أدوم بين أولباتي أفان كيسان ججلا دوباتشوك أمنايت أفان جلان أفان كيتي أفان أورمو جلان كابو لوكو دا خينيا فيو هنافتتاتي وانغونو هنك أمنو يتشود غارو لفو أورمو راتيسي you cannot divide this nation by region or religion يتشود okay أكا خيساني تيوت ألا فرشو روغا مالي أورمون دايما روغا فرشو فيت ألا يسريت أورمو فيدي نميتشا نغاش جو خول بي أورمو عرب سوخانا يتشود آدا أورمو دا غاتي اتخافة أمني أتعرب سيتخون در إفباسو داف أورمون بحاديها كابا كيبا أورمون ما ملسو داف إيغا اتغنك إلمان سا اتدابي أوكي سرنا أبوتي تيتي جلا باسو داف سرنا أبوتين تينو ردقاقسن خيانيو ما أورمو تفافان أورمو بلي سسان جلا بلي سباسو داف غاتي اتخافة داني يجول أورمون وان فدها والقدو قامني لما فانو جدو سينو هندندو okay أمة أورمو جانتوك أمة أفانتو كوتي we don't need no translation آتي أكوما نميكينا نواراري ديرك أمسيكني أورمو أدقودي سينجي فيجي مالي you cannot interfere in أورمو issues نتوى ليف جرا نتوى ليف دابن أورمو غافا غرغار سفينو إسن غافنا وانو خيسا جرات تنيف جتشودا تناف كانومان نيم فيت أدى نميش أردان جتر أردان بدري slow down إسبيدي نتتديمو جرتخون بكمالي دكاتي سيجارة قلتشوتا خرا ماكيناتر أوفر إسبيدي بكا جهاتا ميو سديتا مديمتي إفي في نبوتي بليستا يتشور إسبيدي كيتسا كسديمو جرا أورمون يرو أراه تأتي لفوماتية نرافوتين لفوماتية ناخنتين أنسا سودا which foolish you are لفوماتية تناف we will figure out اتبعي ناسي وانغونو سنبعينا يجور خانا أورومو بكي جرتاني أركو الكبادة والججبيسة ركو جرتتا أفرادة حالي أما لفجلة نمتش هراري بلجوفي وري جبوتي تيفي وري كليلي شاني قولو جيران هراري قد هواشي قد that claim لفجلة بلين عندي ماجر أتيتا إيتو منوتي توكو نوفي هرارين توكو نوفي مارين توكو توكمان أمة الكبجة توكما قبا أمة سينا في وليتي سي توكما قبا أمة كأولا ولي بيخي توكما قبا مالي نما سديت أنا رايخي غنا فينا خايومتي okay هنا كان بيكا مودا قبا so master planning fin نرته هرر كيستي استهاجرا ربين يروهن دا ربين أمة ظلم ما بوجد أبتا يروهن دا okay so تنافو واني أما جبوتر رافني ما جبوتر نما غورو جرو نما هيدو نما درارون كن شفتي وان كانوا جوال قبتت دي ماجرا أورومو إف جبسيسو especially هواشي قد إف جبسيسو أورومو ماسا جبسيسو أكا إني جرومتنا هو جب جئة ورخنا جرى جلبي فتي جراتو هالي قد أما جرو هذا سبلا دامتي يجور so ربي نو غرغارا نتيسو الغرغارا وانو شفتي it will settle down اتباينا قبصوسي
qeeroon kalee jirtu kalee fincila kaafte arraas ni jirti. Kunis beekamu turre jiraata. Fayyaa ta'a galatoomaa baga nagaan jiraattanii akka laafuu wal gadi hin dhiifnu. Oromummaan ija fi namni baqeen jiraatu. Ija fi namni dhabee hin taa'u. Lafti fi eenyummaa fiiti. Lafti fi seenaa fiiti. Lafti fi hundee eenyummaa ifiiti. Ilmi namaa yoo lafa hin qabaanne eenyummaa hin qabu jechuu dandeessa. Lafti teetii fi eenyummaan kee wali hidhamti waan taateef warri nuti harlaarraa dhufneettan harlaadhaa wajjinis hidhatan qabdan. Seenaa teessa yoo la himaajan seenaa himtan hin qabdan. Lakkaawwadhaa akaakoo galaaweettan akaakootti galtan hin qabdan. Okay. Ani dhugaa warra typical adaree tahan warra hundeen keenya asii je'ee himatuuf kabajaadhaan qaba. Maali ummanni tokko biyya tokko irraa ka'ee biyya tokko dhufee doonii naa dhufu xayyaaraan naa dhufu qubachuun waanuma jiru. I have big respect warra saniif. Garuu dirqii adaree amma dirqiin gannaaffee uffattee koofiyaa dirqiin kaayyattee Oromoo rakkisaa jirtu tana I have no respect for them. Kanneen warra eenyummaa isaanii gurgureedha. Kanneen gantoota. Kanneen baandaa if gurgurtee saballee gurguruuf deemtu jechuudha. Tanaaf sabni keenya hin gurguramu. Sabni keenya hin jijjiiramu. Oromoo yoom daran danfee gaafni dhaqa fagoon jiru fayyaataa hodaa bulaa guyyaa gaarii qabaadha. Raayyaan gaa ittisa Harariidha namni 300 xiqqoo booda duula gaggeessitanii komentii teessan barreessa fayyaataa.